Jajjabduu akka sibiila jilbiiffachiiftuu diinaa, rasaasni akka bokkaa roobdi, diimaa akka ibiddaa, ibiddi ibiddi irra qabat, goonni Oromoo irra dhalat, irbuu sabaa seenee dhiigaaf lafeen kakat. Woboon wantee wanteen ta qabatan, woboon gaachana, gaachanni ka guyya rakkoo, ka daanganittisan, beektoobsaaf murannoo ta marsaan leenjisan, hojiilee lol keessa ta bara kan rakkoo, rakkoo jajjabdu Oromoo ilmaan sabaaf dhalchan, bololtuu gufu qabsoo afaan irraan sirban, wom jettu wom dhageenna, wom dubbattime wal garra. Shanee baamnaa jette guyya shani qabatte, maqa rabbi guddaati guyya shan lakkisi, gonkumaa abdi qabnu, woboon of ijaartee fagoo caaltee dabarte. Waan cufaan of dadhabdee xolol olii gadoofte, lolayyuu sunum gootee miidiyaa walii hin dhoofte, maqa addunyaan nuun hin beekne shane nuun jechuu dhaabi, afaan sin baqatin wobo jedhi nu yaami. Waan cufaan si qaalla dhugaa argi aman, yoo ati hin beeknu sitti hima, wobo jechuun waraan gooti ilmaan Oromoo ka Oromummaa fi akka faaya tuffate. Yoo gootummaa isa gaafate kakaan kaan buqqifate, ijoollee gaafa Afrikaa ta daangaa abbaa fi gurguruu dhowwee tikfate, dhiira Oromoof jettee takkatti jijjiirraa hin qabne lubbuu ofii wareega. Tan barbaad bilisummaa waggaa hedduu raasaa ta'e, tan nam qabsoof hojjat nam wal dhabduun hin qabne, tan nam kaayoo tan abbu haadhaaf abbaanuu wal dhabe. Badhaatu biyya abbaa nyaap afaan luugamuuf wanni isiin dubbattu, Oromummaan tinfaay jetti qarshiin qaaliin hin bittu. Dhugum baanti dhugumaan dur dhaabbatti, itti cabxee itti bututtee sabifiitii dhukkubdi, itti hilkoftee itti raffaadde, jaallantii qaqaaliin Oromiyaa walaba lafeefiitiin jaarti. Woboon faayi gaachanni dhugaa argirra goree sob jedheen kijibu, alaga jal ceccee gororeen diddigu, fedhii akkasii hin qabu, fedhiin isa gurguddoon hadhee mootummaa buusu, cinaacha ciisee rafu. Gaaf inni cinaacha rafee haayi jedhee qabbanaa'u, gaaf sirni burkutaa'ee asirra qulqullaa'u, achi as rakkoon hin jiru. Buuta soddomni guutuu afaan kee tokko jira, hidhannoo isaa kaasinaaf borsaa miyyu, ak jiru wal hin doorsifnu. Lolayyuu wal gaafat, dabballeef qondaalaan qindeessee mari'atee waraanii wal dhuunfat, barraaq dura siqii barruun harka mul'atu, qophaa'ee dura siqee waraanii dudubbate. Oduun qulqullittii woboo mali mul'atu, waan hin been dubbate, waan keessa hin jirreen du'a, waan guyyaa hin been ofirratti eeguu jira, dabees garaan dubbate. Waan dabeessaa maadee kama madarree hin qabnu, waan immoo guyyaa adii kaafuu dhoksa hin qabnu, kan addeen ijoollee nu agartee kokkofal. Faccise guyyaan seenee woboon kaambii dhuunfate, kan nama kee jiru beeka lolli faaya kun akkum jiru ta'e, bireeni akka ofii faaya mandee dhangadha'ee goonni waa cife seen, ijjeesee irra hiikatee uffalee keessa deebi'ee injifannoo gonfate. Woboon faaya jaallanti faaya Oromoo jaalate jabeeffate, qotate boolli hin seenu, qote boolli hin kaa'u, muk hin ta'u, dhakaatti hin jijjiiramu, baqate duran bahu, yaraan waaqi taphate. Dabees harki labbu'ee malinni ganam dhaate, galgale ceeran dhaqe, gocha hojjatte gaabbite, wanni duri jedhaniif wanni duri nyaatan cuftii namatti hadhoofte, akki jedhan hin jiru dhuga waa'elii waaqa fuloonni nu gulba'e, waan cufaanuu dabsate gootichi abba biyya gaachanni injifate. Gootichi goofare isaan qaagoot gumaan ila diimaak barbadi bidda taakkiya buttaaf cibraa cibrattu rifeensi luuccaaf ginyaar guduruu martii leenca kum leencatti qomtii dabbasa qabdi. Affarroo qoraaddisa boqoo areedi lagada gootichi rassa goofaree geerartu kaambi nyaapha weerartu itti dhoositu bombii dhoofte of dura kaaftu boollaaf mishigii isii qottee awwaaltuu fanjii humni qilleensaaf lafoo waan takka takka hin dar jajjabeen dhiirranoo boo dibbeessaankiif marfii ibiddizuu soostii waan barbaadda gagguurtu irra tan qabni shakkii qaqalloo ilmaanaayya qalla dhiig oromtichaa tan qabsoo waliin nu darti ilmaan lammii takkacha dadhabdee gad hin teettu wobo amni miilaan deemtu dirqama ofii fudhattee gammoojjiif badda oliif gad baaddiyaa gaarreen Oromiyaa tulluuwwan adda adda keessa qaxxaamurtu tan dawoo waaqa dhaga boraafattee qaancaafattee raftu battallola dhuunfattee guyyaa gaaddisu oltutti oogaardee ergattee bushaa adamsite ejjeeftee waxalatti. Dhiibbaa mootummaa kanaatiin rakkoo nu jidduu jirtu nu sabni warra akkanaa wanni kun laf jirtu tan takkin garree takkin dhageenye hin jedhu. Maan jennaan namuun beekaa waan takkin ta'in taanee waan hin argin hin qabnu. Nafxanya badduu gumii xinna rukkiftu warri hin ceer kan fokkin. Hakanum duguugee ka mafetti hiixeffatu ka laftan keessan qabnu ka immoo abba laftana qoxxisee taa'u dhowu. Haas dhufe nurra quufee hiyyeessi sukkaan sirbe. Ka abbaan ciqin jedhu alagaan sirbe dhiichi. Ka dhiirras nyeenca deemee daangaa damsu akka saree saalaa tuchii jedhanii nukaanii dabeessi warran ba'an korbaaseen warrabsu. Hin doone maan. Tanaan jiru enna dhiisa cebbonarra. Garbummaa ariyaa hin qabne jalatti Oromoon kufte waan cufti tolchanii irraaftee dandeette ciniinnattee lammiin tiyya Oromoon har'as geesse. Barbaaddu Oromiyaa walabaa tolaan sabaaf hojjetti miinda tokkollee kan fe'en irreef gaachan uummata bubuqqiftuu iddaan guurtuu garbummaa afaan qawweetiin diiddu sirni impaayar tortoraa qoorqalbii ijjeeftuu miituu sirni nafxanyaa o'oosituu mammadeessituu loltu abbootii garaa tuffatamtuu agittimtuu hojii dhaalleef gaafanaa humnu furgaatu garee hooma waraana mudannoof muuxannoo irra miseensi mataqoo fi gootummaa wal'aalchiftuu gaggameeyyii waraana roorroo biffaniifi warraaqaan jilbiiffan geggeessituu qabsoo diddaa garbummaa falmii walirra hin cinne haalli fedhu ulfaatus uummatii isa nyaaphus wanni feetu waan feetu yoo taate hiliftee tarrifan adamsituu nafxanyaa tarasaas hin fixan ololtuuf galtuu gurroo fi tan ergin beel tan jedhu dheebu tan jedhu injiraa injijjaa jedhanii qabsaa'oot hin sarmin ijoollee rabbi tokkoch malee eenyullee gad hin jedhu. Dhaltee nu qabdu Oromoon gootichi abbaa lafaa qabsaa'onni ilmaan sabaa nuu dhibboo ijoolleen woboo. Itti beekna waboon lolaadhina see wallaansoo dantaa dhuunfaaf miti sabaaf jirra dirree qabsoo nu waboodha nu waboodha. Waboodha humna jajjabee olola miti qawwee nu dadhabee. Nu waboodha, nu waboodha, nu waboodha humna furguggaatu saba kiyyaaf lammii kiyyaaf lubbuu kiyya habaatu. Nu gaafadhu tooftaa lola riphus ta'ee shorroquu nafteenyaa Aleelee gadi kabachiisna boquu ololtus aleelee gadi kabachiisna boquu. Oromoo tiyya biyyi nama lafa qabu qaba. Ilmee nam fuula qabudhan waan dhufa kee gabbuune ilaalle lammiin teen Oromoon waan tokkoon gar hin jirtu. Mana nagaan baate nagaan galuun hin jirtu. Daddal warrumat daandii kun barumsi saba hin dhabu yookaan korona jedhu yookaan man barumsa dirree waraana godhu misigi keessa qotu misoom namni nuun kaasu kan qofii hoon baatu Oromoo baatte argatte Oromoo baatee yaa wanjoo garbummaa godhu. Oromoo akkan jirtu ag isiin bilisoomtutti ag sidii dhumtee baddee yookaan of jibbaattee harkuuf kennatutti. Tarkaanfiin lolanoof woboon namaan kilis isan immoo gamteessanii mee waan mootummaa kana tokkoon jala bulla tokkoon jiru akkana tokkaanii qabsoomne rakkoo tan keessa baana maal waliin jechuu jirtu in falfalan jenne Oromoon tokkimtaa garbummaan hin buqqaatu. Gara keeyyaayyuu garte afaan qawwee kan malee filannoon nurran kaasu nafxanyaatti arga dibba faajjiin ta'een gad hin baatu guyyaan faajjiin gabbaatu dhiyoo ammoo hin fagaatu waan cufaaf hormiin bada Oromoo tiyya jabaa yoomilleef nu abdadhu karaan ilmaan teessan yaadu akka gaaleetti irra raasu abbo joolle Oromoo halloo daara dhaltiin taatu aayyoon gootowwan hedduu garbummaan bulteen kaasu. Oromoo tiyya qabsoon teelladhaa miti eegi mootummaa dargii jijjiiramsi dudhamne mormatti hin carraaqe cubbuu malagaaggamne lakka akkasii miti waan hedduu gufuu ta'e nu dur dhaabbatanii kilaas tattaaffii oboo laga barti bilisummaa goobanaa saree ta'e nama hedduu sallees immoo waan jedhir deebi'ee arraba ofii nyaatanii nama hedduu of jijjiira nama hedduu garaan baas damsi ijoollee teessanii akkamiin dhabde ta'e badhaatu biyya beeti kan dhabnaan dhibiin garte dachee mukaaf gaarreenii qabsoo jabeessuu baannaan fuula awwaalaa hin garte eenyulleen akkas bee warri awwaal nurra hin qabne Shimallis Abdiisaa fa'a Goobana Daacee fa'a Kamaal hin dubbatini waggaa 3 keessatti maal nu godhu kun namichi biyyi wareegamaan dhufte Abiyyi harkas hin fuudhin Abiyyiin waaqame nam gurraacha keeti naan ta'u jedhi dubbadhu baase afaan kan keeti qawwee bitii falmadhu handhuura kee gurguri dhamaleen horani farroo maleen deegan wanni nu waliin beenu guyya maleen du'an lammitii Oromoo waan tokko hin wallaalin kurree fareetiin ka'u sodaattee hin gowwoomin aduun dhiite dukkanti ibiddi dhaame daaraan lolaan dabree maansi dhoqqeen hin fudhatin jibbaatu bira deemu kun mootummas hin ta'u jala bulaa jettee ofitti hin taphatin Oromoon bor biqisoom hamtuus hin gaafatin foon seenatti of gabaa waraanni kan kee woboo woboon ilmetante bulcheeti kaasu mal warqii isi of ijaara Hayyaas rabbi beeka ammaacha afaan qawweeti mee waliin nu daawwan kan akkamiin dhiisan dubbiin dubbii miidhaati gochi Abiyyi Ahmadi nu ammoo nu teessisu wareeggamni jaallanii Oromoo ijoolleen tante sodaachiftee roraatti jeeqee mootummaa biyyi sirni nutti buqqisa jabaa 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 Oromoo tiyya diqqumaan baqatin. Oromoo tiyya tokkisanii dhalata tokkeefi dhalatee lubbuu callaan jiraata tokkirra baqatee biyya laatti of gaba tokklaftanaaf jedhee du'e allaattiin nyaata tokkirra nyaatee dhugee waan hamtuu ta'etti yaa waan cufaaf Oromiyaa ijoollee waa bitan gootichi waraan isiitti dhoowwatee hardhaan ga'e nami fiitiin wa jedhani Oromoo waan hin quufin nama ofii gaafatan nu yaayyisan koomman haayontu waliin teenna qabsoo nu lakkiftan maaf odotan kanaatu mudannoon qabsoo tana rakkoo nagan geessisanirraan nurgeessu malatanuun beektani gaaf qabsoo tanatti gootowwan sun kinyaata guma warra baasuuf dhaabbii waraan ijaarsa gaafa haalli jajjabaannaan galtuun beelin dandeenye raasaan nu dhiibsee galti homaaf hin jilbiiffatu woboo waliin gadatu imaana of irkeetu wal malee homa hin qabnu taraarri guyyaa lolaa wallaannee fayyisa dhandhamnee dhachidhamnee kaayoo tanatti agam wareeggamni waan jiraatu nama lubbuu jaalan iddoo of bira dha kaan dhaabni qarshiin bitee kaan immoo nu jijjiire qabsoo tanirra jaarree uffati nu keenyan surreen fulaamtuun nu tartaa nyaatni immoo nu gaaga'uuf nam seennan nu dhiyaata sirr siiqa dhabne ijoollee baddu kaan jedhamne moggaafamne nu immoo morkaaf jennee gaaf wanni sareeleen kun gara dhiigganuu yaadu woboon qawwee irra tuullee haaloo nama hedduu ba'a. Gaaf maatiin qabsaa'ota dhiibba nafxanyaatiin muraan walit godaan woboo daa'imti dhabdee hayyoon boottee mataan. Gaaf mi'isi dhaltitti intalti dubra dhaannan oma itti mudi dhiirti wagaran jirtu muddamtee itti baaftu odoo Oromoon tanaatu Oromiyaa tan keessatti mudannoon qabsoo tana kan tan jedhee haa wanni waan keessan ba'an haa ta'uuti garuu otoo tokkachi dhiibuu tokko immoo garan dhiibu otoo tokko arganu jibbuu tokko dhadhan hoo baasu isiinu gabaabatte bilisummaan dhiyaatte injifannooleen boonsan Oromiyaa galmoofte jabaadhaan ifatinaa warri qabsoo Oromoo kaayoo irratti ittisan. Haal ulfaata kee baatan har'a siin dhaqqabdan. Waraana Bilisummaa Oromoo lafeen irra cabdan. Lol keessan madooftanii dhiigitti nannattan. Maatiin qabsaa'ota obsaaf sabrii qabdan. Maatiin wareegamtoota obsaaf sabrii qabdan. Maatiin qabsaa'ota sabboontonni Oromoo kan hidhamaa turtan, ajjeefamaa turtan, kana jettanii takka kinichanii rifanne nuuf gumaachaa turtan waan xiqqoo guddoo qabdan. Rabbiin guddaan tan keessa anuu luusisu nagaanis nu aansee biyyatti nu deebisu. Guyyaa bilisummaa, guyyaa injifannoo gammachuu guddoo keessa hawal nu agarsiisu. Galatooma jechaa taajjabaaf qopheessaan iddaa walalicha handaafsisa roorroos loltu waraan roorroos jajjabee zoonii kibbarra 30 booru injifannoo kan uummata Oromoo horaa bulaa deebana gadaan gada bilisummaa Oromoo.